tu beektu na waamte jaallatte maali ibsu sanaaf du'atti of laatte dhugaa keen alaaree yamadagaatisa waa'ee keessa nakoo tu beektu na waamte jaallatte maali ibsu sanaaf du'atti of laatte dhugaa keen alaaree yamadagaatisa waa'ee keessa utuu sintaane annamarraantu maqaan keenu utuu sintaane annamarraantu maqaan keenu Sanyiko bargamniko asam felle jabniko kasrese ganchko sabar sabruk sile na majora kunusile an sanyiko bargamniko asam felle jabniko kasrese ganchko sabar sabruk sile na majora kunusile na kote olanu kake nalanu simala galate na kote olanu kake nalanu simala galate nagaan waaqayyo hunduma keessaniif lafa jirtanitti isiniif yaa ta'u torbee nagaa akka dabarsitan nanawaa baga waaqayyo guyyaa kanaan isin ga'ee kun sagantaa barnoota macaafa qulqulluu yookiin immoo kolleejii Bible Institute ifa Kiristoos yommuu ta'u yeroo hundumaa dilbata yeroo haala kanaaf jedhamee ganama sa'aatii tokko walakkaarraa qabee daqiiqaa muraasaaf waa'ee baraadhumaa tekinooloojii waa'ee dargaggummaa fi gorsa jireenya dhalootaaf ta'u kan itti barsiifamu yommuu ta'u yeroo ammaa kanas kolleejii keenya kan argamu magaalaa Naqamteetti yommuu ta'u obboloota koo waliin bakka adda addaatti leenjiin ni gaggeeffama. Leenjiiwwan yeroo darbes gara magaalaa Naqamtee keessattis ammas gaafa 23 waldaa asambilii irratti namoota adda addaa affeerree dargaggootaaf waa'ee baradhumaa fi tekinooloojii akkasumas raajii sobaa fi wantoota kanarratti barnootiif leenjiin gaafa 23 isa dhufu kana waldaa asambilii yookiin immoo waldaa walitti qabama waaqayyoo magaalaa Naqamteetti gaggeeffama waan ta'eef na warri Naqamteef naannoo jirtan akka hirmaattan isin jajjabeessa. Egaa gara dubbii keenyaatti otoo hin darbiin dura akkuma beekamu yeroo baay'ee nuni akka kolleejiitti kaayyoon keenya duukaa buutota Kiristoos yookiin immoo duukaa buutota Kiristoos horachuudha malee ofii keenya duukaa buutota eenyuyyuu horuu miti. Kanaaf waa'ee dhimma baradhumaa barsiisaa eenyu foloower gochuun barbaadu. Kanaaf eenyuyyuu akka anaanis foloower godhuun barbaadu, eenyuun akka foloo godhuun barbaadu. Kaayyoon keenya eenyus miti. Yeroo baay'ee namoonni baay'een nu jajjabeessaa subscribe nu godhaa jedhu. Eenyuyyuu akka subscribe nu godhuun barbaadu. Kanaaf kan nuyi subscribe goonu YouTube'if hordoftoota horuu yookiin immoo Facebook'if hordoftoota horuu otoo hin taane Kiristoos Yesuusiif hordoftoota horuudha. Kanaaf madda galii intarneetii irraa argannu sin barbaannu. Kanaaf nuni wanta ittiin hojjennee jiraannu mataa keenyaa qabna. Kanaaf Kiristoos Yesuus isa tola arganne tola lallabuu malee maddatti galiif beekamtummaaf hin jiraannu. Kanaaf eenyu nu beekee eenyu nu beekuu baate kaayyoo keenya miti. Kanaaf inni guddaan eenyuuf illee akka hin taane hubatamuu qaba. Kanaaf namni nu deeggaruu barbaadu kaayyoon keenya akkatti nu deeggaran
subscribe nu gochuu otoo hin taane subscribe otoo hin taane isa argatan isanis dabarsanii dhalootaaf akka lallaban akkasumas immoo akka nuuf kadhatan waltaane akka hojjennudha. Deeggarsi dhugaan gargaarsi dhugaan sinirraa barbaannu isa kana malee dhimma kiliikiitiin eenyu subscribe naa godhe ani madda galii yookiin immoo hordoftoota horachuu miti. Ani kaayyoon koo Kiristoos Yesuusiif hordoftoota horuu duwwaa otoo hin taane dhaloota dhugaadhaaf jiraatan horuudha. Kanaaf eenyuuf iyyuu akka ta'uu hin qabu. Kanaaf macaafa qulqulluu keessaa iddoo tokko dubbinee barumsa keenyatti fufnaa. Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 4 akkas jedha. Kiristoos akka fedha Waaqayyo abbaa keenyaatti bara hamaa jedha isa si'anaa kana keessaa nu baasuudhaaf jedhee jedha sababii cubbuu keenyaaf dabarsee of kenneedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Torbe darbee wantoota nuti ilaalle keessaa waa'ee internetiin fayyaa namaa akka miidhu waliin ilaalleerra. Keessumaa paartikulaarlii waa'ee fayyaa fi waa'ee nagaa waliin wal qabsiifne gaaffiin addunyaa har'aa waa'ee gaaffii nagaati jenneerra. Sababni isaa dhimmi addunyaa har'aa dhimma nagaati. Mootota gamtoomanii haga nama xiqqaatti gaaffiin nagaa buusuu, gaaffiin nagaa sirreessuu yookiin immoo ishuu guddaadha jenneerra. Akka addunyaatti hiiki nagaa wanti well consist ta'e akka hin jirre kanaafi nagaan relatively interpret yommuu ta'u macaafa qulqulluu keessatti garuu nagaaf fayyaan wal bukkee qabamanii yommuu ilaalan nagaan bal'aa akka ta'ee fi fayyaan immoo yeroo baay'ee at individual levelidha. Kanaaf namni tokko nagaa ta'e dhukkubsachuu wayya malee dhukkubsatee nagaa ta'uunsaa gatiin qabu. Kanaaf kan dursu nagaadha jenneerra. Nagaan environmentis naannos biyyas qabata. Kanaaf inni guddaan nagaa qabaachuu gararraa fayyaa qabaachuu gararraa nagaa qabaachuutu barbaachisaadha. Kaayyoon addunyaas inni guddaan har'a nagaa bu'uuressuudha. Garuu addunyaan nagaa fiduu hin dandeenye. Qorichoonni tekinooloojiiwwaniif akkasumas cellular level addunyaan kun kan isheen gaggeessaa jirtu addunyaa kanaaf nagaa dhugaa fiduudha. Addunyaan garuu nagaa dhugaa fiduu hin dandeenye. Qorichoonni umurii dheeressuuf jiraatan nagaa fiduuf jiraatan hundi isaanii furmaata fiduu hin dandeenye. Har'a gaaffiin addunyaa nagaa addunyaa kan dhowwate inni guddaan harkuma namaatiin wanta hojjetame bu'uur abuurraan uumamu hundisaa nagaa fidatu hin taane nagaa balleessa akka jiruu fi wanti hubatamuu qabu nagaa dhufaa jiru caalaa rakkina dhufaa jirutu akka baay'atu yeroo ammaa kana keessatti immoo nama dhalachaa jiru caalaa rakkina dhalachaa jirutu akka baay'atu gaarummaa dhagahamaa jiru caalaa hammina dhagahamaa jirutu akka baay'atu addunyaan kiyya ofii ishee uumtee ittiin dhaloota qabdi waa fooyyessuuf jettee kiyyoo biraa akka uumtuu fi wantoonni kun hundumtummoo keessaa tokko wantoota nagaa namaa miidhan keessaa inni tokko intarneetiidha jenneerra. Keessumaa internetiin hariiroo hawaasummaa behavioral, psychological, moral nama wanta miidhuuf akkasumas immoo dhukkuboota adda addaaf wantoota saaxilamuuf qorannooleen gaggeeffaman like cyber qorannooleen kan irratti gaggeeffaman majoritiin isaanii kan isaan mul'atan hariiroon akka hir'isu amala akka mancaasu wantoota godhan keessaa tokko dhukkuboota fiizikaalii fi dhukkuboota emotional dhukkuboota psychologicaaliif waan fiduuf nagaan namoota karaa internetii dhufu keessaa inni tokko kan wantoota miidhan keessaa internetiin isa tokko. Gara biraa wanta nuti gabaabsinee ilaalle keessaa yeroo darbe waa'ee internetiin diinagdee namaa akka miidhu. Internetiin yeroo ammaa kana keessaa keessumaa biyyoota guddachaa jiran keessatti keessumaa kan baajeta isaaniif daataa isaaniif fayyadaman qarshii isaanii akka cidii ibidda qabateetti kan gubaa jiru yoo ta'u yookiin immoo cidii ibidda qabate osoo hin taane ibidda cidii qabateetti baajeta dhalootaa kan gubuu danda'u. Keessumaa namoonni baay'een jalqabuuf xumura isaanii malee otoo hin beekiin intarneetii gaafa keessa galan nama hin beekne fuula hin beekne daataa hin beekne keessa galuurraa kan ka'e yeroo baay'ee sa'aatii tokkoof fayyadamuuf yaalanii kan sa'aatii 2 fayyadaman kan sa'aatii 3 fayyadaman hedduudha. Keessumaa kun immoo dargaggoota keenya keessatti yeroo ammaa daran kan babal'ataa jiruufidha. Namni bara ammaa kitaaba bitachuu gararraa daataa bitachuu nyaata nyaachuu gararraa kaardii ittiin waa bitatutti gammadaa jira. Namni dhalooti kun internetiin kun dhaloota baay'ee dhaloota ofitti gochuudhaa kan ka'e har'a nyaadheen du'a har'a fayyadameen du'a malee dhaloota seenaa maleessa yookiin immoo safuuf aadaa isaa kan hin beekne hedduu nu godhee jira. Kanaaf keessumaa immoo har'a wantoonni mul'atan haatillee daa'ima ishee nyaata gaarii bituurra interneetitti hamma bitachuu geessutti daataawwan tokko tokko keessumaa biyyoota developing country keessatti mul'achaa jira.
Kanaaf intarneetiin dhukkuba fayyaa duwwaa otoo hin taane kan inni fidu har'a jireenya dhalootaa keessatti dhukkuba ikoonomiillee fidee jira. Kanaaf kun immoo keessumaa qilleensa nutti gurguruudhaan warreen waa hojjechuu danda'an qilleensa nutti gurguruudhaan nuyi garboota qilleensa bitan taane addunyaa kana keessatti like a second hand akka namoota tarree lammaffaatti taane isa tokkoof bifa garbummaa yookiin immoo modern slaverytiin isa tokkoof garboomaa jiraanna. This is mostly garbummaa isa physically otoo hin taane is like a psychological slavery which is endangers the security of our spiritual journey. It endangers also our physical, our health, our economy in multi-directional states. Garabra harragaa kanitti irratti more target goon ilaallu internetiin yeroo keenyaaf jireenya hafuuraa keenya akka miidhudha. Har'a wanti beekamu qabu addunyaa keessaa nama hundumaaf kan wal qixxee laatamu yeroodha. Taayimiin yeroon kun yeroo baay'ee namoonni warqee irra akka caalti jedhu dhugumadha. Macaafni qulqulluunis akka jedhu Waaqayyos kan inni hojjetu yeroo keessattidha. Kanaafi namni wanti yeroo namaa gubu kaayyoo namaa guba. Wanti kaayyoo namaa gubu hundummoo diinadha. Kana gaafan jedhu namatu diina namaati yoo jechuu otoo hin taane normaali nuti nama kamiif diina miti. Nuti diinni keenya kan nu ta'e isa dukkana keessa deemu afura dukkanaa duwwaadha. Wanti kaayyoo keenya danqu, wanti mul'ata keenya danqu, wanti yeroo keenya gubu hundinuu garuu kaayyoo diina keenyaati. Kaayyoo keenya otoo hin taane kaayyoo unuuf diina keenya otoo hin taane kaayyoo diina keenyaati. Wanti sa'aatii kee gubu, wanti sa'aatii koo gubu iddoo maleetti inni kaayyoo diina keeti. Kanaaf macaafni qulqulluunis boqonnaa tokko lakkoofsuma tokko seera uumamaa gaafa ilaaltan jalqabatti gaafa jedhu yeroo agarsiisti. It's time. This is a cosmological argument. Kanaaf Waaqayyos sa'aatiitti akka fayyadamaa ture. Kiristoos Yesuusis waggaa 33 walakkaa lafarra jiraate keessatti keessumaa waggoota 3 baradhuma 3 walakkaa baradhuma jireenya isaa lafarra jiraate keessatti haga namni waggaa 70 ol lallabu hojii gurguddaa hojjeteera. Sa'aatii fayyadamuu kana namarraa barratoo hin taane beekarraa barratoo hin taane Yesuus Kiristoos gaafa lafarra tureyyuu baruun hin danda'amu. Kanaaf macaafuun Roomee 9 boqonnaa 9 irratti akkasumas immoo seera uumamaa 18 tokko haga 15 faatti gaafa deemtan ilaaltan waa'ee Abrahaamiif Saaraa yerootti mucaa argachuu qaban irratti Waaqayyo interviin godhee bara dhufu nan dhufa gaafa jedhu sa'aatiin sun akkan dabarre namoota baay'ee har'as kakuu isaanii duukaa kan wal isaan dhabsiise inni guddaan sa'aatii eeguudha. Sa'aatiin Waaqayyo sa'aatii namaa miti. Inni tokko yeroo namni dhufu Waaqayyo dhibuu danda'a. Kanaaf yerootti nama barbaadetti dhabuun kunis kakuu fi dhaloota baay'ee gar fageessee jira. Kanaaf Waaqayyo sa'aatiitti hojjeta, namni sa'aatiitti hojjechuu akka qabudha. Kanaaf internetiin har'a sa'aatii keenya akka fidaa jirudha. By the way, wanta irra beekamaa jiru inni guddaan biyyoota developing country keessatti dhaloonni ammaa dhimmi sa'aatii hin qabu. Dhaloonni baay'ee keessatti dhimmi sa'aatii irraa hafaadha. Sababni isaa dhaloota baay'eedhaaf har'a biyyoota guddatan keessatti lafti dafee hin bari'u, dafee sin galgalaa'u. Dhaloonni baay'een waan hojjetan yaadda otoo hin taane lafa oolanitti baratti yaaddaanidha. Har'a dargaggoonni Afrikaa keessaa keessumaa biyyoota muraasa keessatti wanti argitamu jiru dhaloonni bakka oolu dhabee mana bunaa jala taa'ee baratti hamuummachaa ooluu keessa jirra. Wanti hubatamuu qabu akka malee daldaltee maali gabaa badaan kun jetti Oromoon jetti jedhee Oromoon yeroo magmaaku namoonni baay'ee effective time utilization isaanii adda hin baafne. Sababni isaas akka itti fayyadaman wallaalurraa kan ka'edha. Sa'aatii fayyadamuu jechuun hojii qabaachuu miti. Sa'aatii fayyadamuu jechuun hojii dhabuus miti. Waan hojii qabaatteef sa'aatiin fayyadamtu, waan hojii dhabdeefis sa'aatii fayyadamuu hin dhiiftu. Sababni isaa namoonni baay'een hojii gurguddaa qabanii otoo sa'aatiitti hin fayyadamiin hafanis hedduudha. Namoonni baay'een miindaa dhabanii hojii otoo hin qabaatiin sa'aatiitti fayyadamanis hedduudha. Kanaaf time has no correlation with effective utilization of the work. Kanaaf yeroo nuti itti fayyadamnu kaayyoon keenya yookiin immoo hojii keenya duukaa waliin qabaatu. Because kan sa'aatii fayyadamuu jechuun hojii hojjechuu duwwaa miti. Sa'aatii fayyadamuu jechuun miindaa qabaachuu miti. Sa'aatiin hojiirras gararraadha, kaayyoorras gararraadha. Jireenya keenya keessatti gahee guddaa qabdi. Kanaaf addunyaa jirru kana keessatti yeroo ammaa ilaallu kana keessatti wanti nama gaddisiisu keessumaa biyyoota developing country keessatti immoo dhaloonni baay'een firaaf yeroo hin qaban jechi busy jedhu biyyoota developing country keessatti immoo namoonni maatii isaaniif yeroo hin qabanii fira isaaniif yeroo hin qabanii effective utilization otoo hin taane hamma yeroon isaanii maraachuu gahuunitti.
sa'aatiin 24 isaan hanqatee haga sa'aatii 25ffaa kanawwan dhaloota hedduu jiru. Inni kunis maraatummaadha. Waaqayyo sa'aatii keenyatti gaafa fayyadamna jennu akka maleetti fayyadamuu hin qabnu, akka biyyoota Afrikaa kanaas iddoo oollu dhabnee yaadda'uu hin qabnu. Waaqayyo jireenya baalaansit nuuf laate waan ta'eef dhiphachuu hin qabnu, hir'achuu hin qabnu. Yeroon itti nu laatametti yerootti hojjedhaa jedha malee ekstiraa taayimii Waaqayyo isinii dabalan jenne. Lammaffaas immoo yerootti hojjedhaa gaafa jedhu yeroo keenya gubaa jedhees wanti dubbatameeru hin jiru. Har'a wantoonni addunyaa kana keessatti hubatamuu qabu. Barataan tokko illee yeroo baay'ee daqiiqaa 10 intarneetii fayyadamuudhaaf galee osoo hin beekin sa'aatii 2tti yerootti fayyadamuu in agarra. Particularly this issue particularly in university students barattoonni baay'een sa'aatii 2 waan fayyadamaniif deebi'anii dubbisuu hin danda'ani. Har'a addunyaa dhugaa jirru kana keessatti barattoonni baay'een halkan chaatiin odeessaa oolu, guyyaa baay'ee rafaa oolu. Kanaaf addunyaan kun addunyaa halkan oduu guyyaa immoo hirribaa taateetti. Har'as barattoonni qaqqaxaleen biyyaaf abdii ta'an, waldaaf abdii ta'an, dhalootaaf abdii ta'an halkan chaatessaa guyyaa rafaa kan oolan akkaadaamikaaliin isaanii gadi bu'eera, hariiroon isaanii gadi bu'eera, ciminni isaanii gadi bu'eera, akkasumas immoo dirree barnootaa ala kan ta'anis hedduudha. Eessaaf kan abdatan yeetti darsaa የተባለ ጥጃ ሉኳንዳ ቤት ተገኘሉ ጀቢን ቦር ኤሰጋ ዮኪን immoo jabbiin bor qotee biyyaaf jijjiirama jedhamu mana qeeraa yookiin iddoo qalmaatti argamedha. Dhaloonni baay'een akkuma bor addunyaaf abdii ta'an, biyyaaf abdii ta'an sababa intarneetiif jecha yeroo isaanii guburraa kan ka'e akkaadaamikaaliin isaanii duubatti hafeera. Keessumaa dargaggoota gurguddoo otoo hin taane har'a daa'imman kunillee ishuu guddaa ta'ee jira. Daa'imman xixiqqoon illee maatii keessaa barachuurra, qo'achuurra, qayyabachuurra kaayyoon isaanii gara chaatii, gara geemiitti deebi'ee jira. Maarree intarneetiin wantoota kaayyoo keenya guban keessaa tokko yeroo keenya gubuun kaayyoo keenya gubuu kan hin jedhe kanaafidha. Har'as maarree Galaatiyaa 5:16 irratti ani garuu hafuuraan gaggeeffamaa jiraadhaa malee fooniin hin raawwatinaa nan jedha jedhee Phaawulos dubbata. Kana jechuun fooniin gaggeeffamuu jechuun ejjuu yookiin waa duwwaa otoo hin taane yaada hafuura kaayyoo keenya dhiibnee isa Kiristoos nurraa barbaadu dhiibnee karaan taan irra deemuun sa'aatii keenya irra deemuun sa'aatii ala deemuun yookiin waan nurraa barbaachisu hojjechuu hundisaa fedha fooniitiin gaggeeffamudha. Kanaaf dargaggoonni keenya kaayyoo barnoota isaanii jireenya isaanii keessatti gahee guddaa qaba. Har'as hojii hojjetamu keessatti waajjiraalee adda addaa keessatti namni yeroo isaa waan hin fayyadamneef karaarra taa'utti bakka taa'utti yeroo fayyadamu keessatti effectively ta'uu dideera. Har'a maatii baay'ee keessatti illee gola baay'ee gaafa seentan ilaaltan gaafa lafti galgalaa'u namni hundumtuu kan mataa isaa chaat godhata, kan mataa isaa haasa'a. Golli mana baay'ee har'a onaa fakkaata, kan namni keessa hin jirre fakkaata. Hawaasummaan hir'ateera. Namni mana keessaa dur wajjin haasa'a, wal gangashaasaa, obboloonni wajjin haasa'u, haatiif mucaan wajjin haasa'u, abbaaf mucaan wajjin haasa'u, abbaan manaaf haati manaa wajjin haasa'u. Har'a namni kan wal gaafatu yeroo hin nyaannaa, yeroo kana goonaa dhimma hojii malee dhimmi hawaasummaa, dhimmi taphaa, dhimmi waliin taphachuu hir'ateera. Sababni isaa everybody targets his own on his or on her mobile. Kanaaf inni hundumtuu target kan inni godhu kompiitara ishee moobaayilii isaa yookiin moobaayilii jedha. Either inni kan televizyinii isaarra, inni kan fiilmii isaarra target godha. Namni waliin haasa'u, namni waliin taphatu, namni waliin dubbataa jiru har'a addunyaa keessaa baay'ee xiqqaateera. Addunyaan kun addunyaa ofittoo warra ofiif jiraatan gootee dhaloota baay'ee sheeppi gooteetti. In reality you can test by yourself. Ofii keenyas ilaaluun, ofii keenyas madaaluun ni danda'ama. Mana keenyatti hamma maatii keenya wajjin haasofna, hamma ijoollee keenya wajjin haasofna, hamma obboloota keenya wajjin haasofna. Gaafa gallu jalqaba maatii keenyaaf yeroo laannamoo, ijoollee keenyaaf yeroo laannamoo gara geemii keenyaatti, gara kompiitara keenyaatti deebina laati. It is up to us. We should have to be ask a question for ourselves. Kun dhimma of gaafachuu qabnudha. Har'as intarneetii kana duwwaattiin wal qabateen tajaajiltoonni baay'een yerootti macaafa qulqulluu dubbisan hin qabani. Hojii waaqayyoon hojjechuunis duubatti beera. Yerootti dhaloonni baay'een wangeelatti lallaban hin qabani. Sababni isaa namni hundumtuu iddoo tokko taa'ee yeroo isaa gubaa jira. Guyyaatti illee dhaloonni baay'een macaafa qulqulluu boqonnaa tokko dubbisan yeroon itti dhibee jira. Boqonnaa tokko macaafa qulqulluu dubbisuurra
geemii tokko haasa'u yookiin FB tokko irra waa dubbisuu dhalootatti gammachiisaa jira. Kanaaf yeroo baay'ee namoonni kadhannaan isaanii kadhannaa buddeenaa ta'eera. Namoonni baay'een dura jilbeeffatanii sa'aatii hedduudhaaf kan kadhatan har'a garuu dhaloonni baay'een jilbeeffachuu dadhabaniiru. Sababni isaa yeroo muraasaaf duwwaa jilbeeffatu yaa Waaqayyo dubbittiin akka nama nyaata kana naaf eebbis jettu fakkaatti. Kanaaf shoorti termii duwwaa irra kadhatu. Har'a namoota baay'ee keessa jilba isaanii keessa kan mutaan yookiin mismaarri keessa jiru fakkaata. Sababni isaa dhaloonni baay'een dura lafa isaanii lafarra jilbeeffatanii bakka ta'an jilbeeffatanii kadhatu. Kadhannaan nama baay'ee irra garuu sireerra ciisee yaa Waaqayyo nagaan na oolchi yookiin nagaan na bulchi jedheera. Dhaloonni baay'een jilbeeffachuu irra deebaniiru. Namoonni baay'eenis kan isaan kadhatan har'a yeroo baay'ee namoonni baay'een kan isaan kadhatan gaafa rakkatan, gaafa beelaan, gaafa hojii dhabaniif, gaafa dhukkubsatan qofaa ta'edha. Abbootiin keenya iyyuu dur ganama harka dhiqatanii nagaan na oolchi yaa Rabbi jedhu. Har'a dubbiin kun hafee dhaloonni baay'een ganama gaafa ka'u yaa Waaqayyo nagaan na oolchi jechuu gararraa eessa na oolchita kana naa gootamoo naan gootu jedhee warniingii waan Waaqayyotti laatu fakkaata. Dhageessanii dubbii kana. Hubattanii dubbii kana itti yaaddanii dubbii kana abbootiin keenya ganama gaafa ka'an yaa Rabbi tokkichaa nagaan na oolchi nagaan na bulchite nagaan na oolchi ka jedhanii dubbatan dhaloonni barammaa kana hirribarraa gaafa ka'u nagaan na oolchi yaa Waaqayyo naatti ta'i jechuurra gararraatti har'a eessa na oolchita kana naaf gochuu qabda hojii kana naaf gochuu qabda balbala kana naaf banuu qabda jedhee Waaqayyotti warniingii laachaa oola. Kanaaf dhaloonni si'anaa they are pinpointing, they are targeting, they are giving a warning for the God. Unless you give me, unless you allow this me, unless you open this for me, yoo jecha oolu kan fakkaata. Waaqayyoon waan dirqisiisanii kadhannaa irraa fudhannu nutti fakkaata. Kanaaf kadhannaan namoota baay'eef Waaqayyoo wal keessa darbee jira. Kanaaf yeroo baay'ee beeziin mana tokko gamoon mana tokko bannaan hundi isaanii bada. Sababni isaa beeziin mana tokko bannaan irri keessa hagam fe'e yoo bareedeyyuu manichi dantaa hin qabu. Kanaaf kadhannaan keenya fuula Waaqayyootti dhagahamuuf it should be a fedha willingness to the God. Fedha Waaqayyoo duukaa walgituu qaba. Har'a namooti baay'een waan barbaanne filannee feenee hawwinee gara Waaqayyootti geessine irratti nu chaappessi jenna. Kana jechuun ani gaa'ela akkasiin barbaada, ani hojii akkasiin barbaada, ani mana akkasiin barbaada, ani qarshii akkasiin barbaada, biyya akkasii jiraachuun barbaada jennee fuula Waaqayyootti kunoo irratti mallatteessi, kunoo irratti chaappessi jechaarra. Kun dhugaa jireenya addunyaa keessaa hunduma keenya kan ilaallatudha. Gara fuula Waaqayyootti gaafa jilbeeffannu fedhi kee maalidha? Biyya kaman jiraadha? Hojii kam naa laatta? Balbala kam naa banta? Jireenya akkamiina jiraachifta? Lafa kam na jiraachifta? Jennatoo hin taane baay'een keenya yaa Waaqayyoo biyya Ameerikaa jiraachuu qabda, mana baankii kana galchuu qabda, qarshii kana naa laachuu qabda, fooqii akka kana naa laachuu qabda, yookiin immoo gaa'ela akkasii naa laachuu qabda, yookiin baajeta akkasii naa ramaduu qabda jennee yaa Waaqayyo irratti mallatteessi, irratti chaappessi, let you proof jenna malee fedhi keenaaf haa ta'u fedhi koo jennee fedha keenya eegganna malee fedha Waaqayyoo kan eeggannu miti. Kanaaf kadhannaan keenyiif kadhannaan dhalootaa wal bira darbee Waaqayyoo kadhannaa namoota baay'ee dhagahuu dideera. Kanaaf inni guddaan nuni fedha keenyaan jiraanna ton taane fedha Waaqayyootiin ta'uu akka qabu. Kunis immoo Waaqayyo kana naaf godhi jennaton taane sababni isaa macaafa qulqulluu keessattiyyuu kadhannaan dhagahamuuf kadhannaan hin dhagahamne jira. Mee fakkeenyuma guddaa fudhannu Yesuus kadhannaan Yesuus hundisaayyuu hin dhagahamne. Sababni isaa gaafa xoofoon irratti ta'e yaa abbaa yoo fedha kee ta'e jedha. Yaa abbaa yoo fedha kee ta'e nyaata kana nuuf eebbisi. Nyaata kan haa eebbifamu jedhee dubbata. Yoo fedha kee ta'e xoofoon kun narraa haa darbu jedha. Garuu xoofoon sun irra hin dabarre. Wanti hubachuu qabdu kadhannaan dhagahamu fedha Waaqayyoon ta'uu qaba. Akeeka Waaqayyoon ta'uu qaba. Jecha Waaqayyoon ta'uu qaba. Kanaaf kadhannaan hundi hin dhagahamu. Sababni isaa Kiristoos samiirraa kan gadi bu'e dhiiga isaa dhangalaasee dhaloota furuuf ture. Garuu dhiphina qaraaniyoo irratti isa mudateen yaa abbaa yoo fedha kee ta'e narra haa darbu jedhee ture. Garuu fedha isaa miti. Har'as immoo wanti nuti kadhannu hundi fedha Waaqayyoo ta'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf Maatiyos 21-22 irraa ka'anii namoonni baay'een amantiin kadhattanii waan dhiyeeffattan hundumaa ni fudhattu inni jedhu waan hundumaa kadhannee hundumaa fudhanna jechuu miti.
kan kadhannu hundisaa kan nuti fudhannu yoo fedha waaqayyo ta'edha. Kanaaf kan dursuu qabu should be prioritize the willingness of the God. Fedha waaqayyo dursuu qaba. Kanaaf kadhannaan dhagahamuuf kadhannaan hin dhagahamne jira. Kanaaf waaqayyo kadhannaa keenya jalqaba prioritize kan inni godhu dhimmi waaqayyo dhimma fiizikaalii otoo hin taane dhimma lubbuu keenyaati. Kana gaafan jedhu waaqayyo gamoo yoo kadhatte gamoo sana silaachuuf isaaf salphaadha. Garuu gamoo sana sitti laatee gamoo sanaan miidhamta, gamoo sanaan afurri kee du'a yoo ta'e waaqayyo gamoo sana si dhoowwata. Konkolaataa barbaaddee konkolaataa sitti laatamee konkolaataa sanaan yoo hin miidhamta ta'e yookiin jireenya bara baraa dhabda ta'e waaqayyo konkolaataa sana sirraa fuudha. Mana baankii barbaaddee baankii keessa galtee jallina hojjettee mootummaa isaa keessaa baata yoo ta'e waaqayyo baankii si dhoowwata. Kana gaafan jedhu namoonni baay'een sababa lubbuu isaaniif sodaatu waaqayyo hojii isaan dhoowwate jechuu miti. Namni baay'een takka hojii dhabuu danda'a. Wanti dhalli namaa hojii dhabee taa'u barataan baratee hojii dhabee taa'u maybe three things. Namoonni tokko waaqayyo obsa isaanii eeguuf waaqayyo hojii isaan dhoowwachuu danda'a. Lammaffaa immoo hojii isaan barbaadan sana waaqayyo isaaniif tuffatee ta'a. Yeroo baay'ee namoonni kana dubatani. Balbala tokko gaafatti banamu nama hundumaa keessaa inni kan argatee isaan dhabuu danda'u otoo ulaagaa guutanii dhabuu danda'u. Sababni isaa waaqayyo isaanii tuffatee waan guddaa isaanii yaadeera ta'a. Sadaffaa irratti immoo waaqayyo akka itti hin miidhamne hojii sanaan hin miidhamne ta'uu danda'a. Namni baay'ee mana baankii galee baankii sanaan akka hin miidhamne yoo barbaada ta'e waaqayyo hojii biraa sii barbaada. Sii banuu barbaada. Kanaaf dhimmi waaqayyo dhimma lubbuuti malee dhimma qabeenyaan nu sooromsuu miti. Kaarentilii addunyaan har'a jiru keessa wangeelli bara 1920 keessa barsiifni jiru wangeela badhaadhinaa yookiin immoo prosperity bible scripture kan jedhu addunyaa keessatti waa ittiin argachuu isa lallabamu ta'eera. Maarree addunyaan kun just the prosperity scripture ta'e that waa'een isaanii weelzii lafarraa qabeenya lafarraa beekamtii lafarraa guddina lafarratti taargeetii godhu. Kanaaf inni guddaan isaanii dhaloonni baay'een kun bara kana keessatti prosperityidha. Raajonni jiran lallabdoonni jiran taargeetiin isaanii ni sooromta ni xeeta ni tarkaanfattaadha. This is a prosperity. Ati Kiristoos Yesuusin qabda taanaan takkaa ceetetta takkaa tarkaanfatteetta. Lama tarkaanfachuun hin jiru. Tarkaanfii sirriin guddinni sirriin jiraachuu sirriin gara mootummaa waaqayyooti. Mootummaa waaqayyoo immoo tarkaanfattee seetanoo taane afuuraan si keessa jira ana keessa jira. Wanti hubatamuu qabu Ameerikaa ceeta. Ameerikaan mootummaa waaqayyoos miti. Wanti hubatamuu qabu Ameerikaa keessas gaaffiin jira biyyi lafaa biyyuma lafaati. Ati idduma jirtutti waaqayyo nagaan si haa jiraachisudha. Kadhannaan otoo dhagaamate dargaggoonni Afrikaa lafa isaanii buqqifatanii Ameerikaa dhaqu turan. Hundumtuu Ameerikaa dhaqa ture. Waaqayyo garuu hunda Afrikaanota buqqisee Ameerikaa gashuun barbaanne. Sababni isaa achumatti nagaan si jiraachisuu barbaada waaqayyo. Ameerikaa jiraachuun mootummaa waaqayyo keessa jiraachuu miti. Akkuma dura dubartii tokkotu Ameerikaa galuu mootummaa waaqayyo keessa jiraachuu barbaadde jennaan karaa Ameerikaa galee too mootummaa waaqayyo galee natti tolaa jette. Kana jechuun akka isheetti mootummaan waaqayyos Ameerikaanis walqixxeedha. Biyyi lafaa biyya lafaati. Warri ceeta tarkaanfatta Ameerikaa deemta jedhan kun warri itti raajan kun har'a bara ammaa kana keessatti akka waan viizaa rukutanii dhaloota baay'eetti lallabaa jiru. Viizaa laatanii warri hin ceeta hin tarkaanfatta jedhan immoo viisaanii Ameerikaa hin deemani. Isaan dhagaadhaan biyya tokko keessatti aman isa kaanitti raaju irraa waa muuxatu garuu dhaloonni baay'een halkan Ameerikaa bulee ganama Itoophiyaatti of arga. Sababni isaa itti raajameera. Warri raajan garuu ofiin ceenan jedhan warra kaan ceesaa bulu abjuudhaan ceesisu mul'ataan ceesu. Kana gaafan jedhuun waaqayyo Ameerikaa nama hin ceesu jechuu miti. Mul'anni keenya Ameerikaa ce'uutoo hin taane hojii wangeelaa Sudaanis, Afrikaas, Eeshiyaas, Awurooppaas, Awustiraaliyaas ardii torban nu ilaallata. Dhimmi Ameerikaa dhimma buddeenaa otoo hin taane dhimma wangeela lallabuuf yoo deemta hojiif yoo deemta ta'e Ameerikaa miti. Afrikaanus irraa barbaaddi bukkee cina keenyatti Eeshiyaanus irraa barbaaddi Awurooppaanus irraa barbaaddi Awustiraaliyaarraas irraa barbaaddi. Kaayyoon keenya biyyi lafaa biyyi nagaan itti jiraatamu keessa hin jirru. Kanatti deemtu hojii wangeelaaf yoo ta'e Awurooppaanis Afrikaanis ardiin torban harka kee keessa jirti. Kana jechuun isa kanadha. Malee hin ceetaa hin tarkaanfatta Ameerikaa deemu Ameerikaan mootummaa waaqayyoo miti.
Kanaaf inni ceeta tarkaanfatta jedhee halkan dhalootatti roobu ofii isaa maaf hin ceene, ofii isaa maaf hin tarkaanfanne. Waaqayyo isaan dhagaa godhee isa kaan ceesisaa jira. Har'a dargaggoonni baay'een sababa ce'aniif halkan abjuudhaan Ameerikaa bulu, guyyaa guyyaa Itoophiyaa oolu. Kanarraa kan ka'e jireenya isteebil ta'e jiraachuu hin dandeenye. Dargaggoonni kun achi yaadaa jireenya isaanii barnoota isaanii irratti fookas gochuu hin dandeenye. Kun immoo gaafa raajiin sun ta'u dargaggoonni baay'een raajii sana irratti gonkumoo otoo hin taane dhaloota keenya irratti waaqayyo irratti gonkumu. Kun immoo dhaloonni baay'een waaqayyoon dhiisanii gara fedha foon isaaniitti akka deebi'an, waaqayyo irraa akka garagalan bara ammaa kana keessa dubbii raajota sobduu warra gogaa hoolaa uffatanii keessa isaanii yeeyyii ta'anii is due to wangeela badhaadhinaa warra lallaban is like due to is prosperity bible. Har'a Itoophiyaa keessatti majoritiin isaa except Afrikaa keessa kan jiru hundumtuu prosperity partyidha. Prosperity party otoo hin taane prosperity bible. Prosperity bible kun immoo hin ceetaa, hin tarkaanfattaa, hin utaaltaadha. Garuu inni kun dhugaa wangeelaa wajjin wal hin gitu. Wangeelli dhiigaan dhufe dhiigaan jiraatama. Ittiin gatii laachuudhaan malee ittiin sooromuuf ittiin duroomuuf miti. Kan ati ittiin sooromtu, kan ittiin duroomtu inni dhugaan. Paartiin kee, siyaasni kee, ikoonomiin kee mootummaa waaqayyooti. Achi keessa jira, balballi isaas achi jira, jireenyi isaas achi jira. Kanaaf Ameerikaa keessatti bara 1920 irraa qabee prosperity bible, prosperity scripture ka jedhu Itoophiyaa keessatti illee siyaasa fakkaatee haala fakkaatee hojjechaa jira. Nuni garuu prosperity dhugaan, badhaadhinni dhugaan fuula waaqayyoof waaqayyo mataa isaati. Achirraa madda, achi keessaa madda. Kanaaf inni guddaan dhaloonni wanti inni gochuu qabu nutu gara Yesuusitti dhaqa malee Yesuus gara keenyatti akka dhufne dhalooti kun beekuu qaba. Kanaaf Yesuusin ofitti safarra toon taane dhaabbata keenya taanee dhaqnee Yesuusitti of safaruu qabna. Kan beeziin keenya yookiin bu'aa inni istaandiin keenya inni ta'e Yesuus Kiristoos ta'uu qaba. Dhugaa tokko beekuu dhugaaf jiraachuu yoo barbaadde gara Kiristoos dhaqiitii Kiristoos irratti of madaali. Miizanni sirriin isadha. Eenyu irratti of hin madaaliin, bara irratti of hin madaaliin, teekinooloojii irratti of hin madaaliin, yoo of mazzanuu barbaadde, yoo of madaaluu barbaadde, yoo of ilaaluu barbaadde, beeziin ati irratti of ilaaltu nama ta'uu hin taane, raajii ta'uu hin taane, macaafa qulqulluuf Kiristoos mataa isaa irratti ta'uu qaba. Kanaaf kanatti ittiin of safartu Kiristoosin of safari malee of irratti Kiristoosin hin safariin. Kanaaf Kiristoosin gara keenyatti finna toon taane ofii gara Kiristoos dhaqnee irratti safaramuu qabna. Kan nuti madaalu Kiristoosin madaalla toon taane jireenya keenya Kiristoos irra keenyee madaaluu qabna. Kopheen hamma fe'e barbaadame bareedes gatiin isaa yoo guddaa ta'es miilla keenya kopheetti ilaallee safarree kunna toon taane kophee sanatu miillatti safaramee cita. Surreen hamma fe'e bareeda yoo ta'e gatii guddaa yoo qabaate surree sanaaf jennee hojjaa keenya gabaabsinu furdina keenya hin qallinnu. Garuu akka nuuf ta'utti surree sana gara qaama keenyaatti kunna. Kan citu nama toon taane surreedha. Kan citu nama toon taane kopheedha. Kanaaf kan madaalame sirraa'uu qabu malee Kiristoos Yesuus miti. Kanaaf Yesuus Kiristoos itti galuuf jireenya keenya isa nurraa cituu qabu irraa kunnee gara mandara waaqayyootti galuun dirqamadha. Ofii aan keenya dhiifnee isa ta'uu qabu yoo saayizii Kiristoositti hin ta'u ta'ee isa saayizii hin taane yoo hin bal'ata ta'e dhiphifnee yoo hin dheerata ta'e gabaabsine akka ta'utti jireenya keenya dhaqnee gara Kiristoositti dhaqnee sheeppi taane akka Kiristoositti ta'utti jiraachuun dirqama keenya malee Kiristoosin gara keenyatti fiduu hin dandeenyu. Kiristoosin gara keenyatti yoo finne jenne hin dhufus walis hin arginu. Kanaaf lolli inni guddaan achirraa jalqaba. Namoonni baay'een Kiristoosin gara isaaniitti goottatu. Kadhannaan isaanii Kiristoosin gara isaaniitti goottatu. Kiristoosin dhaggeeffatu otoo hin taane Kiristoosin na dhagahi jedhu. Har'a dargaggoonni baay'een namoonni hedduun isaanii Kiristoosin na dhagahi jedhu otoo hin taane Kiristoosin na dhagahi jedhu malee Kiristoosin nan dhagaa ati maal jettan jedhani Kiristoositti waa himu akkas gochuu qabda akkas gochuu qabda akkas gochuu qabda jedhani Kiristoos Yesuusitti waa himu malee ati maal naan jetta jedhani Kiristoos irraa hin dhagaani. Har'a gurri dhaga'u xinnaateera, afaan dubbatatu baay'atee jira. Bara kana keessa gurri keenya haa banamu, ijji keenyas banamee haa ilaallu. Wanta Kiristoos jedhu dhaga'uun, wanta Kiristoos nuun jedhu ilaaluun dirqama. Of keessatti Kiristoosin madaallatoon taane Kiristoos keessatti of madaaluun keenya yeroon isaa yeroo kana. Kanaaf kiyyoon keenya darbatamuu kan qabu Kiristoos Yesuusinidha. Phexros kiyyoo isaa kan inni darbate maqaa Kiristoos Yesuusinidha.
kana jechuun jalqabayyuu yesuutu darbadhu jedhe malee ofii isaanan darbadhaa jedheen gaafanne kan jalqaba sii dubbachuu qabu waaqayyoodha malee ofii kee dubbatteen darbatiin amma darbachuun qaba Kiristoos Yesuus dhufeera hin jenne jalqaba sagaleetu bahe sagalee darbadhu jedhu sanaa booda Phexros darbate har'as immoo dura waaqayyo siinaa jedhu isaa booda darbadhu hin milkoofta sababni isaa gaafa Phexros maqaa Yesuusiin darbatu kiyyoon isaa hin qabatee baay'ee dachaa godhee fide sababni isaa yoo harka isaatiin darbate xinnoo hammaara harka waaqayyooti yoo darbatte kiyyoo kee waan baay'ee hammaarta sababni isaa harki waaqayyoo guddaadha beekumsa waaqayyootiin yoo of herregde waan guddaa argatta qabeenya waaqayyootiin yoo of argatte waan guddaa argatta jireenya waaqayyootiin of herregde waan guddaa argatta harki kee xinnoo hammaara harki waaqayyoonni guddaan siif hammaaru kana ofii kee niixatiin kanaaf ofii kee niixatiin yaa dargaggeessaa yaa guddaa yaa beekaa waaqayyo siif haa hiixatu beekumsa kee hin tarkaanfatiin waaqayyo beekumsa isaatiin siif haa darbu qabeenya keetiin hin tarkaanfatiin harki waaqayyo qabeenyi waaqayyo siif haa tarkaanfatu dhaloonni baay'een har'a addunyaa jirru keessatti guddaa Yesuus baatu dhaloonni baay'een xinnaa Yesuus baatu dhaloonni baay'een immoo du'aa Yesuus baatu dhaloonni baay'een immoo Yesuus kan jedhan hin baatani addunyaa kana keessa namoota gosa afurtu jiru inni tokkoffaa dhaloota guddaa Yesuus baatan inni lammaffaa dhaloota xinnaa Yesuus baatan inni sadaffaa dhaloota du'aa Yesuus baatan inni arfaffaa dhaloota Yesuus jedhamu hin baanne jiru globally kanaaf har'a addunyaa jirru kana keessatti har'a namoonni dhugaadhaaf jiraatan wangeelaaf jiraatan waaqayyoof jiraatan isaaf abboomaman hundinuu isaaf gadi jedhanii jireenya isaanii irratti moosisan bara isaanii irratti moosisan karaa isaanii irratti yoo moosisan isaan guddaa Yesuus baatu argitee lakki jettee kaleessa guddaa Yesuus baattee isaaf tajaajiltee bara barattu keessa bara hojjettu keessa isaaf jiraattee haalli haa ta'u rakkinni haa ta'u ikoonomiin haa ta'u whatever setti dhuftee jireenya kee keessatti jilbi kee kaleessa baay'ee kadhatu gadi bu'aa yoo deeme jireenya hafuura kee gadi bu'aa yoo deeme kan foon kee baalaansii ta'e ol ka'a kan hafuura kee gadi bu'aa yoo deeme ati Yesuus keessatti xinnaachaa jira kanaaf ati xinnaa Yesuus baatta sababni isaa Yesuus kan baatamu peestaalii yookiin waa tokkoon otoo hin taane laphee jireenya keenya keessattidha xinnoo laphee kee yoo Yesuusiif laatte Yesuus xinnoo masaaduchi keessa jiraata guddaa Yesuus yoo laphee kee laatte guddaa masaasi keessa jiraata namoonni baay'een immoo kaleessa jireenya isaanii keessatti isaaf kabajaa isaaf jiraachaa turanii tootaal ignore godhanii gatanii Yesuusin gamatti ofii gama ce'aniiru laga gamana jiru Yesuus gama jira isaan gamana jiru sababni isaa Yesuus Kiristoos isaan keessa ture har'a garuu irraanfatanii agreementii isaanii waliigaltee isaanii xumuranii inni tokko gamatti hafe inni tokko gamanatti hafe gargar bahaniiru isaan kun du'aa Yesuus baatanii deemu sababni isaanii Yesuus laphee isaanii keessaa hin qabu waan ta'eef isaan du'aa Yesuus baatu warreen maqaa Yesuus Kiristoosin waamne hin beekne hin amanne jireenya isaaniitti takkaa hin fudhanne immoo Yesuus Kiristoosin hin qabani gareen kun immoo takkaayyuu hin amanne Kiristoos fayyisaa ta'uu jireenya isaanii fayyisaa ta'uu amananii gara jireenya isaaniitti waan hin fudhanne isaan du'aas hin baatan guddaa xinnaas hin baatan Yesuus Kiristoos jireenya isaanii keessa hin jiru giruppiin kun giruppii akkasiitu jira jireenya keenya keessatti warra wanti hubatamuu qabu antivaayirasiin jira antivaayirasiin kompiitara moobaayilii keessan keessaa kontiraan ishee hanji'a tokko jirti han torban lamaas jira hanji'a tokko jirti kan waggaa tokko jirti kan laayif loongii jirti yookiin immoo until the end jirti har'a agreementii namoota baay'ee kan Kiristoos Yesuus wajjin qaban kan yeroodha namoonni baay'een Yihuudaan gurshaa Yesuus kan inni fudhate hamma gurshaa Yesuus fudhatutti wajjin deeme isaa booda gurshaa fudhate qarshiisaa doolaara qarshiisaa 30 fudhate achumaan Yesuusin gurguree fixe kontraanni Yihuudaa hamma Yesuusin gurguruuf hamma gurshaa fudhatuttidha namoonni baay'een hamma gaa'ila godhatanitti hamma hojii argatanitti hamma maastersii sadarkaa barnoota isaanii gaariitti hamma ijoollee godhatanitti agreementiin isaanii kanadha hamma baratanii fixanitti kanadha isaa booda Yesuusin buusu namoonni baay'een ofirraa buusuu duwwaa ta'uu hin taane Yesuus Kiristoosin of keessatti ajjeesu kaleessa kan jilbeeffatan kaleessa kan waaqeffatan kaleessa kan iddoo qaban har'a garuu Kiristoos Yesuus jedhanii jireenya isaanii keessaa iddoo dhabu du'aa Yesuus baatan hedduudha Yesuus Kiristoos kun har'as nu keessatti yoo du'e fakkaate illee dammaqsuun hin danda'amu antivaayirasiin akkuma activate goonu activationitiin activate gaafa godhamu antivaayirasiin nu keessa jiru kun immoo Kiristoos Yesuusidha hadhannaa keenyaan jireenya keenyaan activate gochuu dandeenya raajiitu nu keessatti activate godha ta'uu hin taane unutu ofii keenya update godha Yesuus Kiristoosin yoo of keessatti raffiste of keessaa dammaqsuu dandeessa gaafa raafama galaanichaayyuu
Yesus doonii isaanii keessatti waan rafeef galaanichi raafame. Dammaqaan Yesus gaafa ka'u garuu galaanicha keessatti wajjabiin yookiin immoo raafamni galaanichaa gab jedhe. Har'as immoo jireenya kee keessatti Yesus rafeera. Yesus xinnaadha. Yesus guddaadha. Maal fakkaata? Yoo rafeera ta'e dammaqfadhu. Yoo of keessatti du'eera ta'es iddoo jiru Yesus Kiristoosin dammaqsi. Inni kun kadhannaaf hafuuraan ta'a. Namatu sii dammaqsa. Haalatu sii dammaqsa osoo hin taane ofii kee Kiristoos Yesuusin of keessatti dammaqsita. Du'aa Yesus baattamoo, fayyaa Yesus baattamoo, rafaa Yesus baattamoo, jiraa Yesus baattamoo isa kan baatte deemta. Let you ask yourself, let you imagine yourself, let you activate your mind where you are spiritually. Kalees essa turte har'as deemna. Warri Kiristoosin guddaa isaa baatan asii olee tarkaanfatu, asii olee fiigu, jireenyi isaanii gara olitti tarkaanfata. Har'a immoo ati Kiristoos Yesuusin guddaa isaa baattamoo, xinnaa isaa baattamoo maal keessatti fakkaata Kiristoos? Kana gaafan jedhu yeroo tokko bara dargii keessa mucaa daa'ima tokkotu gara mana Musaa deemaa hiriyoota ishee wajjin fudhatanii gara manaatti galanii Yesus Kiristoosin amani jennaan Yesus Kiristoosin amansiisan. Isaa booda maal jettee Yesus yaadaan jennaan mucaan Yesus jette. Kanaa booda ati qoricha kooti silliqinsa jireenya kooti jettee mucaa jarri maal godhanii fuudhanii Yesus Kiristoosin mucaa keessa liqimsiisanii gashani. Mucaan gaafa mana deemtu gara abbaa ishee gaafa deemtu yaaddaa deemti. Maaliif akka Kiristoos Yesuusin ofitti baattee deemtutti ba'aa isheetti fakkaata. Waan Yesus liqimsetti fakkaate of eeggachaa deemti. Gaafa galtu maali mucaa akka durii naasoftuu jedhe abbaan immoo warra autokraatikii keessaa ture. Saniin booda abbaa jara tokkotti Yesus Kiristoosin na keessatti gashee kanaaf isaafan of eeggadhaa jette. Abbaan aaree ofiisa amantii sana waan hin taaneef amma jaraa warra sitti gashi dhaqaatii keessaa naa baasaa jedhii amma dhaqee of keessaa baasii jedhan. Isaa booda mucaan dhaqee kottaa isa kanatti gashitan Yesus Kiristoosin na keessaa baasaa jetti mucaan. Gaafa jettu rakkinan qabu sii baafna garuu sii ba'uu fi Yesus kun dura ati du'uu qabdaa yoo duute malee hin ba'uu jedhan. Sababni isaa Kiristoos kan nu keessatti du'u kan nu keessaa ba'u gaafa duunu qofaadha. Isan siniin jedheefidha. Kanaaf isaa booda yoo nan jiraadha jette si keessaa baanaan hin duutannaan gaafa galtu mucaanii keessa jiraachuu wayyamoo yoo si keessaa baay'een duutaa jennaan abbaan maal jedhe bakka inni isaa ta'u atis taa'ii atis du'urraa wajjumaan jiraadhaa rakkinan qabu jedhe. Kana gaafa siniin jedhu Yesus Kiristoos nu keessatti guddaa xiqqaa gaafan jedhu Yesuustu du'aa jira, Yesuustu guddaa jira, Yesuustu xinnaa jira miti. Yesus Kiristoosin kan ajjeesus kan guddisus hojii mataa keenyaati. Yesus du'aan qabu, Yesus guddaan qabu, Yesus xinnaan qabu. Hojiin keenya garuu Yesusin guddisuu danda'a, Yesusin xinneessuu danda'a, Yesusin ajjeesuu danda'a. Namni nama guddaa tokko yoo kabaja guddaa yoo laatee fi kabaja laachuuf danda'a. Nama guddaa xinneessuu dandeenya. Kanaaf gatii nuti Kiristoos Yesus keessatti laannutu hojii isaa mul'isa. Of keessatti mul'isa. Kanaaf Yesus guddaa du'aa qabatoon taane kan nuti ajjeesnu unudha, kan nuti jiraachisu unudha. Unu keessatti malee Yesus addunyaarra bara baraan jiraata. Xinnaan qabu, guddaan qabu, inni bara baraan guddaadha. Garuu si keessatti maal fakkaata guddaa moo Yesus moo situ baata? Sababni isaa nama guddaa tokko ati fuutee gadi buustee awwaara gochuu dandeessa. Akkasumadha Yesus masa waaqa kanas of keessatti xinneessuu dandeessa. Har'a Yesus Kiristoos keessatti hojjeta. Warri guddaa Yesus baatan guddaan Yesus kun isaan keessatti hojjeta. Isaaniifis hojjeta, isaan wajjinis hojjeta. Yoo guddaa Yesus baatta ta'e gara deemtutti foolii Yesus urgoofta. Dhamdhamni keessa Yesus hin dhamdhama. Uffata keetu hojii hojjeta, bifa keetu hojii hojjeta, jireenya keetu hojii hojjeta. Kanaaf Yesus Kiristoos jireenya kee keessatti hojjeta. Marree dhaloonnis Yesus Kiristoos keessatti of moosisuudhaaf jireenya keenya guddaa Yesus gochuudhaaf Yesusiif jilbeeffachuu macaafa qulqulluu dubbisuuf yoo Yesus nu keessatti of raffineerrate ofiin rafu Yesus nuti of keessatti raffisa malee yoo ofii keessatti raffineerrateen Yesus Kiristoosin haa dammaqsinu kaa isa dammaqsuun dirqamadha isa lafaa kaasuun dirqamadha.
kanaaf jireenya keenya keessatti kan nuti irratti focus goonu internet yoo ta'an garba nuti garboota waaqayyo ijoollee waaqayyootiin kanaaf internetiif otoo hin taane nuti jireenya keenya ogummaadhaan sa'aatiin keenya kiristoosiif ta'uu qaba jilbi keenya kiristoosiif ta'uu qaba dhalootaaf jiraanne dhugaaf jiraachuu qabna nuyi dhaloota barri jijjiiruu otoo hin taane dhaloota bara jijjiiruudha bara binna malee barri nu bituu hin qabu nuni garba tekinooloojii otoo hin taane garboota waaqayyootiin barri dhufee darbu nu goyoomsuu hin qabu barnoonni keenya hojiin keenya umuriin keenya nu goyoomsuu hin qabu inyaale kiristoos ኢየሱስ ባንዴ ተዋጅተናል ክርስቶስ ኢየሱስ ቢታሜራ ኢገሳቲን ቢታምኔራ ጋቲን ኬኛ ጉዳራ በሪ ኬኛ ጉዳራ አገይ ያጥና የጉዳ የቤካ ወላላ ዋጥ በር ሲቹዌሽን jireenyis Kiristoos Yesuusidha guddaan Yesuusidha qabeenyi Yesuusidha isa keessatti rakkatta malee dhiphachuu dandeessa malee dooniin keenya nyaatamu har'a rakkatta dhiphatta malee mana galgala guddaa qabda warqee meetirra kan caalu kan bara baraan jiraatamu inni lafaa kuni nafa qabeenyi lafaa nafa barri lafaa nafa jireenyi lafaa nafa Kiristoosiif yeroo keelaadhu jireenya keef yeroo keelaadhu kaayyoo keef yeroo keelaadhu kanaaf tekinooloojiin sin goomsiin barri sin goomsiin yasa barata focus on your education yasa tajajila kerratto jedhu yasa daldala keessatti waamte irratti hojjedu ya hojjetaa biiroo ya hojjetaa mootummaa ya hojjetaa miti mootummaa ati hojii kerratto jedhu garuu waaqayyoon isin irraanfatiin yeroo kee internetiin gubiin yeroo kee FBI gubiin yeroo kee waan hin taane gubiin yeroon fuula waaqayyootti gatii guddaa qaba waan hojjettu sirriitti hojjedu ani gaafan jedhu wangeela lallabisiin hin jenne ati wangeela lallabuun dhimma nama hundumaati garuu hojiin keenya wangeela lallaba lafa jirutti dhugaaf yoo jiraatte wangeela lallabdeetta dhalootaaf yoo jiraatte wangeela lallabdeetta kanaaf lafa jirtu dhugaaf dhalootaaf hojjedhu yeroo kee hin gubiin barri sin goomsiin baricha bitii dhaloota karaatti agarsiisi baay'ee sin jaalladha baay'ee sin kabaja torbe dhufu mata duree waa'ee jireenya feesbuukiif miidhaasaa yookiin live with Facebook and it is drawbacks ka jedhu waliin ilaalla torbe bareedaa waaqayyo kan nu gargaare amannaa kana keessaa qabxii muraasa sin fayyadu argattaniittu jedhee yaada kanaaf yeroo barbaadan YouTube irratti upload goona garuu YouTube irra kan upload goonu namni akka subscribe godheetti waa argachuuf otoo hin taane wangeela arganne tola barsiifna tola lallabna dhugaaf jiraanna kanaaf isinis kaayyoon keenya subscriber YouTube gochuu miti we don't want any person to subscribe garuu nuni akka nam ilaalu kaayyoon keenya akka walii kadhannu akka wangeela lallabnudha barbaanna waan ta'eef kanaaf achirraa ilaaluu dandeessu waaqayyo bara keessan isinaa eebbisu inni guddaan duukaa buutota Kiristoos warra dhugaaf jiraatan horachuudha warra dhalootaaf jiraatan horachuudha baroota keessatti haalota warra jiraatan dhugaadha warra jiraatan horachuudha kanaaf sanbata gaarii isin hawwa jireenya keessan karaa keessanitti waliif kadhanna siniif kadhanna abiddi waaqayyo sin wajjin haa ta'u gara deemtanitti ifaa jireenyi keessanaaf barri keessanaaf karaan keessanaaf waaqayyo biyya keenya ilaalu lafa keenya ilaalu dhaloota keenya ilaalu nuni addunyaa warra furmaataati warra Kiristoos Yesuus qodaa taanedha kanaaf addunyaa jijjiirra malee addunyaan nu hin jijjiirtu waamichi keenya buddeena irraan caala bara irraan caala sababni isaa የተጠራን inni itti waamamne addunyaa jijjiiru malee inni guddaan garuu addunyaa jijjiiruuf of jijjiiruun dirqama ani ofiin dhugaa jiraadheen dhalootaaf jiraadha wish you good weekend torbe gaarii sin yoo ayyaa bara gaarii ayyaanni waaqayyo sin wajjin haa ta'u shalom Satani